Yeroo maleen seenee na fakkaatti. Haa ta'u, inshaallah share godhaa, nama bira dhaqqabsiisaa. Warreen lubbuun jiran kan sii galteemi yeroo ammaan tanaa dhagehan, inshaallah bira naaf geessaa. Warreen kaan garuu wayita arkanitti inshaallah warra ittiin dalagu Rabbi haa godhu. Duba sagantaan tiyya tan guyyaa arraan tanaa sagantaa addaati. Isiin maali? Maalirra rarraati? Eenyu barbaada deemna? Maal dubbachuu deemna? Eenyu wajji wal quba qabna? Maaliif godhuu qabna? Yoomirraa jalqabna? Waan jettu jechuu. Duba Rabbiin tabaaraka wa ta'aala jiruu isaa keessatti sii galtee miti kan isa kana nuuf file. Kan isa kana nuuf erge, kan isa kanaan nu kana sii galtee miti akka dukkanaa ifa baanu nuuf godhe, isa san dubbanna jechuu. Namni irra guddaan namaa eenyu yoo jette, namni sani irraanfachuu dandaha. Fageenya yoo laalte, ilmi namaa kuni gurraan dhagahuu malee ijaan hin arkine. Yoonii fi dhugaa dubbatte, irra xiqqaa namaatu ijaan arke. Eenyu inni san jechuu dandeessa. Duba Rabbiin tabaaraka wa ta'aala waan hunda keessatti qalbii isaa kana sii galtee miti maleeykaa Jibriilitti ergee joollummarraa kaasee wayita lama operaasiyoona godheen. Inni saniis qalbiin isaa qulqulluudha. Qalbiin isaa hiqdiin qabdu, qalbiin isaa histiin qabdu, qalbiin isaa waanyuun qabdu, qalbiin isaa naga'e jechuu. Eenyu jechuu dandeessa. Ammallee siifiin irra deebi'a. Nama hayaata isaa keessatti wayita amantiin tuqamte ijji isaa boochu, wayita kaan waan takkallee sii galteemi garaan isaa xaliilaati. Ammallee deebi'iiti, nama ummata isaatiif ummatii, ummatii, ummatii jedhu sani eenyu inni jechuu dandeessa. If gaafachuudhaaf sitti ulfaata. Haa ta'uu garuu Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa falaa yunaadiihim, isa kana waa hin yaamne. Isa kana Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa waa maqaadhaan hin yaamne. Maal malee? Yaa Rasuulallah, yaa ergamaa kiyya je'ee yaameen. Eenyu inni jechuu dandeessa. Haadha Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamun alayhi. Arra xiqqoo takka waa'ee Nabi Muhammad irraa hin dubbachuu jaaladha. Irra guddaan namaa arrabni keenya kuni maaliif maqaa isaa dha'uu irraa qaanfata? Maaliif maqaa isaa dha'uu irraa if duuba deebi'a? Maaliif maqaa isaa kana dhawee salawaata irratti hin buusne? Salluu alaa nabiyyinaa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Maaliif yoo jettan, man lam yusalli ala rasuulallah, namni rasuula irratti sii galtee miti salawaata hin buusne, fahuwa bakhiilun, namni san bakhiila. Saniifuu share walii godhaa. Arraan tana waan nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam tahuu ture, waan rasuulli alayhi salaatu wassalaam godhuu ture irraa osoo hin tahin, eenyu inni rasuuluma sanii wajjiniin alayhi salaatu wassalaam wal isin barsiisa. Duba rasuulli alayhi salaatu wassalaam wayita sii galtee miti addunyaa tanarraa deemu maal ja'anii turan? Radiya Allahu anhum waraduu anhum. Sahaabaa isaatiin sii galtee miti hajjii wadaa'aa gubbatti, la'alla yoonii fi tahe malee la'alqaakum ba'ada caamin haadha, amata kana booda waa isin hin arku je'een sahaabaadhaan. Walaakin nuti sahaabaa turree rasuulan arkine alayhi salaatu wassalaam. Ijji isaanii imimmaan qabachuu dadhabde. Ijji isaanii sii galtee miti akka malee booche. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam wayta akkana je'u, fahuwa inni san sii galtee miti haqqun, dhugaa dubbataadha, nama dhugaa dubbatu. Wayta kana sahaabaan garaa nyaattee cinqatanii booyuu eegalan. Maaliif rasuulli jecha kana je'e? Amata kana malee nu bira hin jiru, amata kana malee nurraa deemuu deemaa ja'aniiti rakkachuu turan jechuu. Haa ta'uu garuu rasuulli sallallahu alaihi wasallam ay qaala wajabat qawluhu, jechi isaa sani ni sabatte Rabbi biratti. Rabbiin dhugaa godhee amata san booda, amata 1441 dura, Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa jecha isaa dhugaa godhee addunyaarraa galche jechuu. Mee arraan tana waa'ee rasuulaatirraa hin dubbachuu fedha. Hal ta'lam anna awwalu man tashaqqa anhu al-ardi yawma al-qiyaama? Ni beeytaa dhiiroo ati, yaa dubartii teenya, yaa dargaggeessa keenya, yaa guddaa xiqqaa, namni yeroo duraa dachiin tuni irraa baqeexu addunyaa tana keessatti as bahu eenyu ni beeyta? Huwa nabiyyunaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inni ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Namni dura dachii keessaa sii galteemi dachiin tun wayita baqeeytu as bahu, hadiisa biraa keessatti ani Muusaa qofaan arka jee, kan na dura bayyanatee ol ka'ee taa'u jiru jechuun kaniin arku maalii jennaayini. Muusaan tabaaraka wa ta'aalaa gaafa sii galteemi Rabbiin isa san ergee ture gaafa sani. Sii galtee miti? Rabbiin gaggabiinsa san isarraa bayyana siisaan sahaa jee jechuu. Duba Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa ammallee ni beeytaa jaa, hal ta'lam anna awwalu yaqra'u baaba aljanna, namni dura hulaa jannataa dhadha'u, namni dura hulaa qulfii jannataa itti kannamtu eenyu ni beeytaa? Wallaahi hin beeytu. Yoo beeyte eenyu naa himi. Inni san salawaatu rabbii wasalaamun alayhi, ergamaa gooytaati, rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam. Man lam yusallii alaa rasuulullaahi fahuwa bakhiilun. Namni rasuula irratti sii galtee salawaata hin buusne, namni san bakhiila. Guyyaa jimmataa, guyyaa sii galtee namni wayta wali qabame, salawaata rasuula irra buusuu qabda. Sii galtee miti? Isa kana yaadachuu qabda. Namni rasuula yaadatu, sii galtee miti, hadiisa hedduu jira ittiin sii gad dhufa. Ammallee ni beeyta, hal ta'lam, ammallee yaa obboleeyyan kiyya ni beeytanii, anna awwala shafaa'a awwalu mashfi'in Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namni dura magantaa namaaf dhaabbatu, nama rabbillee magantaa dura warra kee dhaabbateetiif irraa qeebalu eenyu ni beeyta? فهو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما اللي هل تعلم، أما اللي نبيتا، أن أول أمة تدخل الجنة، namni dura sii galtee ummatarraa jannata seenu eenyu jennaan, ana tahuu mala, si tahuu mala, ummata nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Anaa fi ati garuu ni hagoogamne, ni wallaalle, ni fagaanne, ni dhiisne. Maaliif ergamaa gooytaa alayhi salaatu wassalaam salawaata irra buusuu dadhabne? Arrabni kee ni hifate zikrii isa godhachuu. Ammallee deebi'iitii wayta teessu salluu alaa nabiyyinaa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Isa kana yaadachuurraahi hedduu fagaanne. Saniifuu rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam wayta sii galtee shafaa'aa nuu dhaabbatu, namni dura jannata sii galtee mitii seenu ummata Muhammad tahuu hin dagatinaa. Saniifuu rasuulli waan hedduu nuu tahe. Ammallee ergamaan goytaa alayhi salaatu wassalaam, مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت jee. Namni rabbii yaadatuu fi kan rabbi hin yaadanne akka nama jiraatii fi du'aati jee jechuu. San jechuun maal jechuudha? Namni sii galtee mi rabbi yaadate, rasuula alayhi salaatu wassalaam ni yaadata. Namni sii galtee miti nama gaarii yaadate, ergamaa goytaa alayhi salaatu wassalaam ni yaadata. Wayita teessan, wayita dubbattan, komantiin keessanillee mee ijaafillee haa bareedu, ragaa isiniif bahuu taha yoo rabbiin je'e. Salluu alayhi wasallimuu tasliima katabaa, allahumma salli wasallim mubaarik alayhi ja'ati. Ergamaan goytaa alayhi salaatu wassalaam, sii galleemi, kaana kalmaxara alhabiib, akka roobaa ture ergamaan goytaa alayhi salaatu wassalaam. Ilma namaatiif akka roobni kuni nuuf faayidaa qabu kana nuuf ture ergamaan goytaa alayhi salaatu wassalaam. Idaa aqbala istabshara annaas. Wayta sii galtee miti roobni kuni dhufe, namni ni gammada. Wayta rasuulli dhufe alayhi salaatu wassalaam, sahaabaan gammaduu turan. Wayta isa arkan gammachuu keessa if wallaaluu turan. Wayta sii galtee mi rasuulli achiin darbe, urgaa isaatii fi gammachuu namni akka waan sii galtee mi addunyaan tun irraa guutamtee tahuu turan. Wa idaa nazala nafa'a. Wayta isaanitti gad dhufe, arkitee miti, itti dubbate, wayta kana isaan kana ni gargaara ture rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Gorsa mi'aawaa isaa, hadiisawwan ammaan tana qaraatan, ka dubbistan, kan dhageessan, ka itti wallaalumarraa beekumsatti as deebitan kana hunda ergamaa goytaa alayhi salaatu wassalaam isaa dhufe. Mee seenaa isaatirraa yaadadhaa. Yoonii fi dadhabdan, salluu alayhi wasallimuu tasliimaa, isarratti salawaata buusaa. Ammallee وإذا رحل ترك أثر فيها. Wayta sii galtee miti bikka san irraa illee deeme ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam, bikka san wahi dhiisee deema. Maal nuu dhiise jennaan, sii galtee miti, hadiisa nuu dhiise, qur'aana nuu dhiise, waan meeqa nuu dhiise ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam. Meeqaa ilma namaa kana kan faa'e, urgaa waa bareedaa si godhe, fuula rabbii kan dhaabbattuun jecha ati rabbiin kadhattu ka godhu, haasoo ati haasoytu ka sii galtee misii tolchu, waan gaarii hunda ka sii dalaysisu eenyu yoo ka jettu taate, ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam. Waan inni dhiisee ture, abuura inni kaayee ture, ilillii inni sii galtee gadhaabe amma biqilu jira. Duuba ammallee yoo feetan, وإذا غاب، wayta sii galtee miti rasuulli عليه الصلاة والسلام ammallee deeme achi bikka sanirraa fagaate, sii galleemi, اشتقنا إليه, nutillee ni hawwina. Wayta rasuula maqaa dhawan namuutu osoo ammaan tana mee isin hundaan gaafadhaa, warreen na hordofu jirtan, yoo rasuulli fuula kee dura dhaabbate mee akkam taata? Mee maal goota? If gaafadhuutii ilaali. Ergamaa rabbii عليه الصلاة والسلام jiruu tee keessatti fuuldura keetitti yoo arkite mee maal goota? Mee maal taata? Arrabni kee takkaa isa yoo hin yaadanne, yoo arrabni kee isa kana zikriidhaan hin gaddeebisne, yoonii fi isa kana sii galtee gammachuudhaan isa kana hin yaadanne, mee gaafa san maal goota? Mee gaafii tana if keessa bulchiitii ilaali. Saniifuu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan hedduun nu faayidaa qabaachuu ture. Ammallee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam namni je'e ja'a, radiitu billaahi rabba, rabbii kiyyarraa jaaladhe, wabil islaami diinaa, islaamummaa tahuu kiyyaan, nama islaamaa tahuu kiyyaan, ammallee wabi muhammadin nabiyya, nabiyyii tahuu Muhammad hoo dhugoomseetiin jira irraa jaaladhe, wajabat lahul janna, jannanni kun isaaf wajjabe ja'a. Duuba ati akkami dhugoomsita? Maqaa rasuulaa kana dha'uudhaan yeroo duraa arrabni kee jabeessachuu qaba. Eega san deebitee qalbii teetirra si dhufa. Eega san deebitee ati isa kana akka waajibatti rasuula sallallahu alaihi wasallam tahuu ni dandeessa. Duuba rasuulli alayhi salaatu wassalaam wayita du'u, wayita sii galtee miti hadhaan sakraatul mootii itti jabaattu san, sii galtee miti, wayita isa hagoogdee akkasin rakkattu, maal jette Faaximaan radiyallahu anhaa? Waa karbaa, waa cinqii jette jechuu. Yaa abataa, yaa abbaa kiyya, faqaala lahaa, ni je'een, laysa alayya, laysa alayya abiikii karbun ba'ada al-yoom jeen. Arra booda cinqiin hin jirtu, rakkoon hin jirtu, wanni takka hin jiru je'een abbaa keeti irratti. Falammaa maata, wayta du'e, qaalat, ni jette, yaa abataa, yaa abbaa kiyya, ajaaba da'waahu, rabbiin da'waa isaa, kadhaa isaa san godheefi, sii galtee miti, wajabat jannatuhu furdoosu ma'waahu, jannanni kun isa kanaaf, sii galtee miti, bakka san bu'ee bakka sanitti arkuu isaaf tahee jira jette jechuu. Saniifuu rasuula alayhi salaatu wassalaam jiruu tee keessatti yoo hin arkine, jannata keessa arkuu feeta, isa kanarra salawaata buusi. Yoonii fi isa kana, sii galtee miti, qalbii teetirra akkasi dhufu feete, isa kana yaadadhu. Nama jaalattu hangam takka yaadatta? Nama jaalattuuf hangam takka feelingiin sitti mul'ata? Hangam takka nama sangisii arkite gammadda? Hangam takka if wallaalta? Duuba rasuula alayhi salaatu wassalaam yoo arkite hoo akkamime? Saniifuu rasuula irratti yeroo hedduu salawaata buusuudhaan jabaadha. Ammallee deebi'iitii maal ja'a, sii galtee miti, jiruu isaa keessatti Anas hadiisa odeesse keessatti radiyallahu anhu anna rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam qaal, walladhii nafsi muhammadin biyadii, lubbuu harka kiyya, sii galtee miti, nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam rabbii harka jirtu kakadhe, laa yu'minu ahadukum, tokkoo isaa hin amanu, hattaa yuhibbu li akhiihi maa yuhibbu li nafsihi min khayr, haga, sii galtee, waan gaarii lubbuu ifiitiin feetu obboleessa keetiin feetutti. San jechuun maali? Ani yoon rasuula jaaladhe, rasuula naa wajji jaaladhu. Yoonii fi rasuula, sii galtee mi, arkuu barbaade, rasuula naa wajji arkuudhaaf tattaafadhu alayhi salaatu wassalaam. Yoonii fi rasuula, sii galtee miti, itti maramuu jaaladhe, atilleen, sii galtee miti, qalbii teetiin imimmaan rahmataa buusiiti rasuula sanin maramuudhaaf hawwi. Akkanuma laaftutti rasuulaan arka jettee hin tattaafatin. Jannata san keessaan deemee rasuula ollaa rasuulaa taha jechuu yoo barbaadde, amma qalbiin tee haa dalaydu. Osoo addunyaarra jirtu, osoo bikka itti laffaatu jirtu, yoo laffaate achi dheeyxeeti rasuula salawaatu rabbii wasalaamun alayhi asitti hin arkin, achitti arkita jechuu. Saniifuu ilmi namaa kun, sii galtee miti, rasuulli alayhi salaatu wassalaam nu barsiise, nu qaceelche, sii galtee mi, nu dinniine, yaada nuu kanne, nu jaalate, sii galtee miti, waan hamaa hundarraa nu fageesse. Li'anna rasuula alayhi salaatu wassalaam rabbiin tabaaraka wa ta'aala akka nu uumetti nun dhiisne. Waan takka nama karaa nu garsiisu, sii galtee miti, namni tiisiteen illeen wayita, sii galtee miti, karaa kana re'ee haada qabanii dura deeman haqabee deemuu barbaachisaadha. Rasuulli nutii kana akkasitti xarafa keenya haadaa nu qabee karaa nu garsiisuu ture. Wayita karaa isaatirraa meeynee karaa baabura dabarre, baaburaan nu dhawa. Wayita, sii galtee, karaa biraa deemne, waan biraa santuu nu dhawa. Saniifuu wanniin ani isinitti dhaammachuu fedhe, ikhwatii fillah, rabbii keessan sodaadha. Warri sabti saabitoo jettan, warri alhadaas alhada jettanii eeggattan, warri, sii galteemi, jimmata rabbiitii fi kamisa guyyaa hundattuu salawaata rasuula irratti alayhi salaatu wassalaam buusuu wallaaltan, arraba keessan kana jabeeysa. Allahumma salli wasalli mubaarik alayh, Allahumma salli wasalli mubaarik alayh. Salawaata rasuula irra buusaa alayhi salaatu wassalaam. Wayta rasuula irratti salawaata buustan, wanni hundinuu arkitee miti, qalbiin tee hundinuu nageessi arkatti, fayyaa gaarii arkatta, waan gaarii hawwitu hunda rabbiin siif taha. Saniifuu warreen sii galtee barcaa keessa jirtan, warreen muuziqaadhaan qalbii teessan goggoysitan, warreen sii galtee miti jecha rasuulaa gurraan dhage'uu dadhabdan, arrabni keessanummaa yoo dandehe Allahumma salli wasalli mubaarik alayhi jaha. Wanni isiniin jennuuf waan biraa osoo hin taane, fa'inna anis waaniin akkas ja'uu jaaladhuufin akka isinilleen jettan barbaade. Saniifuu namni rasuula irratti alayhi salaatu wassalaam nagiyaa fi rahmata buusuun dirqama. Akki itti dirqama tahu siifi dirqama, maaliif jannata yoo barbaadde. Saniifuu rasuulli alayhi salaatu wassalaam falam yunaadii Allahu, rabbiin takkaa isa hin yaamne yaa Muhammad je'ee, sii galtee miti, yaa Ibrahim, yaa Musa, yaa Isa jee yaame, walaakin rasuula rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam yaa rasuula Allah, yaa nabiy Allah jee rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa isa guddisee kitaaba keessatti isa yaame. Saniifuu obboleen kiyya kan islaamaa bakka jirtanitti salawaata rabbii, sii galteemi, salawaata isa irratti buusa. Namni rasuula irratti alayhi salaatu wassalaam salawaata buuse, rabbiin illeen sii galtee miti isa irratti, sii galtee miti, salawaata buuse jee hadiisa isaa keessatti. Saniifuu yooniifin sii galtee miti ani namni yooniifi anarra salawaata buuse, sii galtee miti, yooniifi guyyaa jimmataa jee namni salawaata anarra buuse akkasuma nageessii jee anilleen isiniifin deebisaa jee akkasitti ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam. Saniifuu hundi keessanuu bakka jirtanitti rabbiin sodaadhaa, waan itti jirtan dhiisaa, yoo hamtuu taate irraa fagaadhaa, salawaata buusaa. Arrabni keessan salawaata kanaan haa jajjabaatu, arrabni keessan kheyriidhaan haa jajjabaatu, arrabni keessan waan gaggaarii dubbachuudhaan haa jajjabaatu. Maaliif jennaan, ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam yoo jaalatte qofa. Namni hin jaalanne wanni kun akkasii galtee miti shurufkaa wahitti itti ajaawa, maqaa rasuulaa dha'uufilleen itti ajaawa. Saniifuu namni maqaa isaa dha'uu danda'u garuu rasuula ni jaalata alayhi salaatu wassalaam. Guddaa fi xiqqaa ilmaan keessan mana keessatti Allahumma salli wasalli mubaarik alayhi ja'aati salawaata barsiisa. Namni mana keessa salawaata guddisuu qaba. Manni san mana barakaa, mana riskii, mana gammachuu taha. Saniifuu hundi keessanuu obboleeyyan kiyya kan islaamaa, guyyaan arraan tanaa guyyaan 9tii fi guyyaan 10 maal jee rasuulli alayhi salaatu wassalaam? Osoon jiraadhee jee, sii galtee, ummataa osoo deemuti sahaabaa gaafate, maalii ummanni kun maali jiranii jennaan, bar arrani soomananii iida isaaniiti, maal godhu jiran isaan kanaatutu, sii galtee miti, guyyaa nabi Musaa alayhi salaatu wassalaam nagee isaan baasee jennaan, fanaxnu axaqu bimuusaa jee jechuu rasuulli alayhi salaatu wassalaam, nutiitu itti haqa godhata jee Muusaa alayhi salaatu wassalaam isa san ifitti dhiheessuudhaan. Saniifuu namni ashuuraa guyyaa 9 guyyaa 10 soomanuu qaba. Insha Allah guyyaan boruu guyyaa 9ti natti fakkaata, akkaan reefuun tana kaalaandara wahiirratti arke. Saniifuu namuutu soomana yoo dandeessan 9 fi 10 ja'anii isiniif warri Afrikaa jirtan guyyaa 9 taha, yoo rabbi laaffisee 10s itti dabaladhaa soomanaan isiniin ja'a. Namuutu bakka jirtanitti zikrii godhaa, Allahumma salli wasalli mubaarika alayhi, Allahumma salli wasalli mubaarika alayhi. Namni sii galtee miti salawaata rabbii alayhi salaatu wassalaam, salawaata rasuula alayhi salaatu wassalaam buusuun dirqama jechuu. Namuutu bakka jirtanitti, bakka deemtanitti zikrii saniifi salawaata buusaa. Nashiidaalee salawaataa kanaas dhaggeeffadhaa, ergamaa haqaa ta'uu isaa bareedaa akhlaaqa Rabbiitu ol fuudhee sadarkaa fi maqaa. Rabbiitu ol fuudhee sadarkaa fi maqaa. Jijjibeeffate daawwaaf lafa kaa'ee, je'e yaa Khadiija hirribni na gahee, garin didee kafaree kaanis islaamahee, diin islaam hanga'ee kufriin biyya bahee. Rasuula caalamaa kan hundaaf rahmatu, nagaa fi rahmanni sirra haa jiraatu, ilman nama mara.